Ayana barashan tamfaq e roh ganama kana wajin hayota fi hayotan oromoti fi betetan oromo karazumin ratihir matani wan heddu ratikamariatani fi wan heddu khan khasan tawne adatama khanuma wajji walqabate wagashan tamfaq kana ratihir rais mamma wan kinde fate qaba akattanti simbrange buya kalesa ayane wagashan tamfaq amne qero ganama hayotan biyota garagara ra walitdifun karami da wasan yokan zumin halawaten kabajamera ayana kana ratih hayonne oromo bebekamon qoranno Satin work about a good oromia has a tiho corridor in man oromo kerofi garren oromo munida has a tih dararamajra to a koi biti wiyarangu yetigabasu kenya niadatama kanuma work about a godina shawalit amagala ambo gandadu wala mahe satinamoni libashani utu mana murtiti hindiati mana hida khay sati darara majra chun laga hamet jira wako ilman oromo mana hida khay sati iti jiran kan mirkade fachulaf akko ay biti ambo bilbileti jira akatan tisnif biata kerroni toko gara ujara sinjiru gara magala sinjiru gara matisa sinjiru na wordo finda nevi alilanta nitrati ta ajra na bar jolon nimo kerroni mana hida jirani lakukan kan ini kan memang selama mana pasien hold tanpa anda mana mesti sendiri akan jiran kerana mana mesti sendiri tujuan anda sendiri tujuan jiru inna darah kan ini mau pertama ni pasukan jiran deh lakukan kan ini dia kan ini pertama ni itu kan jiran sih nampak teror aja kan ini nu inna sama kan ini mau gandaan putaran buat popos jadi gandaan le warna di sini juga sih warna kebanyakan saja na mamu jolen ni da kon tsani an ga kana ni rajin tsani bai kan ni ano baka magala rari ta mani debi atmo mana mana tsani rari ta mani adi ji majra tani de gar tarani o ato warana da budu kuma de gar tarani namoto umam de namoto jisanu ce kan jisanu ra dararamani namoto mo waro to jiran baron ta tani ra dararamani alilan tani ta ranga jira baratoni jolin mo hatina dan anga hamma kana mana hirasi hatina dan ramani jirani da ko jani ibba fri horida hello no sinaga tifu fitale aye na kajira amma mo ganda fi putarani wanjaran ka dadarbe ganda putarani popolci dani popota kana jira alkan na na non ma sati da mamboda namasire sabu fi namasire bu fi namasire wa tumbe tu ta kana tani gogi gara gara kura tani warana mutuma fana bata waraka yin ma ta fatu waraka yin ma ta fati da fatan waraka barre fama batani demu makanke sana cira jira ta nan tin halilan ta ne siraga ye balbala tafsanit balbala ti tani baka wuji ke tafsani senani burani baka garaji jolle ngara bu anin tani kan mi benne na ko si jolle heddu dan kana bolu magalat alla ma ya kana kesa juro wala ba yeso da tisa fi jibisi sada bolu magalat yura ma kana nan kan ni nos de kun dan de nyala yuro rat juro sirna
wayyaanii gaafataa sadaraa sana ijoo nuu wayyaa haaluma gidiyaa amma Oromoon Oromoo irratti gochaa jiru kun naannoo kana keessatti gareedhaan wal kuseessanii halkan konkolaataa taalgaa hin qabne kan as keessa socho'amaa jiru. Eenyu akka socho'u eenyu akka ta'e immoo gargar baasnee beekuu hin dandeenyu. Galgala isaa lama guyyaan magaalaa kana keessa socho'uu hin danda'u akka magaalaa Amboottis itti himaa jira. Kanumaaf immoo kan ka'e amma baay'inni namoota mana hidhaa ganda duwwaa lamaa kana keessatti tukkaamsanii jiranii yoo akkam xiqqaate yoo xiqqaate nama 5 fi isaa ol ta'u namoonni kun immoo namni takkaallee mana murtiitti dhiyaate manni tokko irratti banamee hin jiru. Eenyu akka hordofaa jiru eenyu akka dugda duubaan isaan qabsiisaa jiru waan beeknu hin jiru. Karaafaallee Amboo kana keessa jiru yeroo ammaa kana haala baay'ee dukkaneessaadha baay'ee ulfaata akkuma waliigalaatti haalli godina kana keessa jiru waan jibbisiisaadha. Warri amma biqilaan kun waan isaan irratti gochaa jiran waan namni kamiyyuu baay'ee galuu hanga hin dandeenyetti hanga bo'aa jirruttidha kan namni itti fufee jiru kanuma wal qabata jechuudha. Tole ayyee dhaamsa yoo qabaatte uummata Oromootiif dhaamsa yoo qabaatte dabarfachuu dandeessa. Ayyee dhaamsaan uummata Oromoo maraaf qabu Oromoon mirga isaatiif falmachuu ni danda'a. Oromoon saba baay'eedha, saba guddaadha, saba kabajamaadha. Saba abbaan argee akka argetti tiroorri sun miti caalatti iyyuu namoonni nani dhaamsa dhaamuuf barbaadu ilmaan Oromoo yeroo ammaa kana diina jala fiigaa jiranii haala barri bara wayyaanee sun iyyuu waan darbee jiru faallamma jiru kunis yeroof yoo kan ulfaatu ta'ee sun saba jala dhaabatee falmate kan uummanni Oromoo ofirraa falmatee ofirraa kuffisuu ni danda'a waan ta'eef warreen Oromoo ta'anii morma jala fiiganii obbolaa isaanii gidirsaa jiran obbolaa isaanii hidhaa jiran haala jiru kana keessaa ba'anii saba bal'aa wajjin akka dhaabbatan dhaamsa dabarsuu barbaada. Homaa Hawaasummaa Hararii keessatti mul'achuu itti aantuun pirezidaantii naannoo Hararii aadde Misra Abdallaa himteeti jirti. Gabaasa guutuudhaan akka taa'umti isiniif dhiyeessina. Homaan Hawaasummaa naannoo Hararii keessatti mul'achuu itti aantuun pirezidaantii naannoo Hararii aadde Misra Abdallaa himteeti jirti. Akka ibsa Addis Istaandaardiif Misra Abdallaa kennitetti homaan Hawaasummaa naannoo isaan keessa qubachuudhaan kan jiruu fi kan ta'ee fi sababa keemikaalii farraa Hawaasummaa aanota ollaa naannoo Hararitti biifame ta'uu eeran. Homaan Hawaasummaa kun kan qubatee jiru naannawaa uummanni hoddummaatee jirutti waan ta'eef keemikaala biifuun uummataa fi beeyladaa miidhuu mala jechuudhaan dubbatti. Itti dabaluunis namni hundi wal ta'uudhaan dursa homaa kana naannoo uummanni heddumminaan jiru irraa fageessanii san booda keemikaala biifuun ni salphata jedheen yeroo ammaatti homaa Hawaasummaa aanota soofii fi dirree xayyaaraa jedhaman keessatti bal'inaan qubatee jiraachuu ifoomsiteeti jirti. Sirni gaggeessaa qeerroo roobsan daanyee guyyaa muraasaan dura poolisiidhaan ajjeefame. Shaggar kibba lixaa ona bulchootti kan firootaa fi hiriyoonni isaa bakka argamanitti guyyaa 17 bara 2020 raawwateeti jira. Rais Maammoo waan qindeeffate qaba. Sirni gaggeessaa qeerroo roobsan daanyee shaggar kibba lixaa ona bulchootti bakka firootanii fi hiriyootan isaa jiranitti guyyaa kaleessaa raawwatameeti jira. Roobsan daanyee gaafa aartist Haacaaluu Hundeessaa ajjeefamu birmannaaf gara Finfinneetti imalanii kanneen Oromoof jibbiinsa qabaniin boombiin itti darbatamee rukutamuun harki mirgaa isaa hojiin ala ta'ee ture. Yuuniversitii Amboo irraa ogummaa kompiitar saayinsii yookaan digirii jalqabaan eebbifamee kan ture yoo ta'u sochii qabsoo qeerroo bilisummaa Oromoo keessatti shoora olaanaa kan taphachaa turedha. Olaantummaan afaan tokkoo aadaa saba kaanii balleessaa jira jedha barreessaan Keeniyaa Guugii Waati Aangoo. Dabalata oduu kanaatiif Rais Maammoo akka taa'umtis ni dhiyeessa. Barreessaan beekamaan Keeniyaa Guugii Waati Aangoon afrikaanonni afaan isaaniitiin barreessuu fi dubbachuu qabu jechuun falmuudhaan beekamu. Afaanota biyyoota Awurooppaa sababa bulchiinsa koloniitiin olaantummaa argatan keessattuu olaantummaa afaan Ingilizii irratti barreeffamoota hedduu barreessaniiru. Kanneen keessaa barreeffamni sammuu Waanjoo kolonii jalaa walabamsuu irratti xiyyeeffatu yookaan diikolonaayizing zamaayindi jedhu isa tokko ture. Nuguu Waati Aangoon tibbana wayita badhaasaa barreessitoota addunyaaf kennamu fudhatan afaan isaanii afaan kiikiyyuun wayita dubbatan namoonni hedduun ajaa'ibsiifataniiru. Afaan kiikiyyuun dubbachuun kun duraanuu dhimma falmisiisaa ta'ee ture. Badhaasni namoota hojiiwwan adda addaa addunyaaf waa gumaachaniif kennamu kun Kaataloonaal Internaashinaal Piraayis kan jedhamu yoo ta'u mootummaan Kaatalooniin kan kennamudha. Badhaasa marsaa 33 kan qophaa'ee kan mo'ate lammii Keeniyaa Waati Aangoon wayita isaan badhaasa kana fudhatan qondaaltonni mootummaa Kaataloon hedduun irratti argamaniiru. Badhaasni kun kanaan dura
dursa amantii sirna apartaayidii falmuun Diizmoondii Tuutuu fi falmattuu mirga dhala namaa Maalaalaa Yuusufaay fi barreessaa biyya Jaappaan Haruukii Maakaamii fi filoosoofara Kaarlii Paappar argataniiru. Barreessaan Gugii Waatii Aangoon badhaasni kun yaadannoo haadha isaaniitiif akka ta'u himaniiru. Biyyoonni Afrikaa waan joogita bittootaa jalaa bilisa ba'anullee walaantummaa aadaa fi afaan koloneeffatootaa bifa jijjiirate ammallee akka biraan hin hafne bifa qeeqaan kaasuun barreessee ture. Afaan koloneeffatootaa hafuu qaba jechuun waggoota 16 darbaniif falmaa kan turan Nugungu Waatii Aangoon isaanis haga ammaatti afaan isaanii afaan Kikuyuutiin barreessu. Walqixxummaa afaaniitti nan amana. Baay'inni nama afaan sana dubbatu rakkoo ta'uu hin qabu. Namni shan yoo dubbatu yoo ta'ullee afaan biraa gadi ta'uu hin qabu. Of danda'ee kabajamee jiraachuu qaba jechuun BBC'tti himaniitu jiru. Yeroo ammaa garuu rakkoon hamaa ta'ee kan jiru namoonni hawaasa ta'ee keessaa taba'an afaan isaaniitiin hawaasa biraatiin wayita dubbatan olaantummaa afaanii akka hin jirretti lakkaa'u. Afaan isaanii qofaan saba biraatiin dubbachuun olaantummaa afaanii mul'achaa jiraachuu sanarraa hubachuu danda'utu rakkoodha jedhan. Olaantummaa afaanotaa tokko tokko aadaa sabaa balleessaa jiraachuus dubbatani barreessaan kun. Afaan tokko qofa ta'uun aadaatti aara gubataa ta'uudha yookiin kaarboon moonoksaayidii aadaati. Yoo afaan hedduu ta'e immoo qilleensa qulqulluu yookiin oksijiinii aadaati jechuun balaa olaantummaa afaan tokkoo fi faayidaa afdaneessaa ibsaniitu jiru. Maanguddoon umurii waggaa 82 kun barreeffamoota hedduu hojii isaaniitiin walqabate hidhaa fi dararaan yeroo hedduun irraan ga'eera. Yeroo ammaa kana yuunivarsiitii kaaliforniyaa keessatti barsiisaatu jiru. Gabaasni oduu kanaa BBC Afaan Oromooti. Talagaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya oduun irraaf. Eero Miidiyaa Neetwork, subscribe.